Hoggaa dirree qiyaama'aatii gara jannataa yaa'an dhuganii dheebuu dirree qiyaama'atti argan bayan. Kan nabi Muhammad naanniga bishaan sanii kan geebni hedduun akka urji'ii irra jiru gubbaa dhaabbatee ummata isaa eegu. Ammas kowsar jechuun kheyrii yookaa waan gaarii hedduu Rabbiin sii kenne jechu. Nabiyyii si goonee, qur'aana sirratti buufnee, shafaa'aa guyyaa qiyaama'aa sii kenninee, laga kowsar je'amu sii kenninee, fasalli lirabbika wanhar. Tanaaf jecha gammadii salaata shanan salaati, akkasuma sunnaa salaataa kan akka salaata iida arafa'aa salaatii udhiyaa.